الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Barumsi keenya ka 14ffa'a kitaaba Abu Shijaa waa'ee salaata janaazaatiif nama du'e kana har'a fudhanna. Waan jedhe imaamni rahimahullah: faslun ويلزم في الميت أربعة أشياء. ويلزم درقمة في الميت نما du'e أربعة أشياء، وأفرت نما qabaa jedhe، namatti namarra dirqama jedhe. Bakka namni du'etti waa afurtu dirqama tahee argama jedhe. Wanni afran kun maal? Ghasluhu, nama du'e kana dhiqu, wa takfiinuhu, wayaadhaan kafanu, wasalaatu alayhi, irratti salaatu, wa dafnuhu, owwaalu. Waa afran kanattu dirqama. Yoo namni tokko du'e waa afran kanattu dirqama jedhe. Afran kun dirqama tahuun ijmaa'a, ummanni muslimaa hunduu irratti walii galan akka wanni afraan kun waajiba taate, fardu kifaaya. Daliillis heddu. Tokkoffaan ijmaa'uma kana daliilli akka waa afran kana godhuun fardu kifaayaa taate. Fardu kifaayaa jechuun waa yoo namni hagni tokko hojjete diliin isii hawaasa guddarraa kufu, yoo namni tokkolleen hojjetuu baateetti lakkise namuu waliin dila'aawu. Ishii kanaan fardu kifaayaa jedhama. Hawaasni naannoo san qubatu, bakka namni itti du'e san qubatu, yoo namni kun osoon dhiqamin owwaalame hundi isaaniin dila'awa. Yoo namni kun dhiqamee osoo wayaan ittiin uwwifamin akkanaan owwaalame hundi isaaniin dila'awa. Yoo akkasuma osoo irratti hin salaatin owwaalan hunduu waliin dila'awa. Yoo osoon owwaalin alatti gallakkisanii bineensi nyaates hunduu waliin dila'awa. Yoo hawaasarraa ammoo hagni tokko ka'ee waan kana hojjete diliin hawaasa bal'aa isaaniirraa ni kufa. Hawaasa bal'aa homaa irra hin jiran jechuudha. Fardu kifaayaa jechuun waan akkasiisan. Hagas nu barsiisee kanaan booda maal jedhe duuba sheekichi? Wasnaani, warri lama, laa yughasalaani, hin dhiqaman jedhe, walaa yusallaa calayhimaa, irrattis hin salaatanii jedhe. Warra lama, nama lama hin dhiqin, irrattis hin salaatin jedhe. Yoo inni du'e wayumatti marii ka'ii boolla qotii owwaale jedhe, dhiquu hin dandeessu, irrattis salaatuu hin dandeessu jedhe. Ajaa'iba! Warri lamaan kun warra akkam? الشهيد في معركة المشركين، نما لولا كافرا كيست du'e. Shahiida jechuun nama rabbiif jedhee wareegame, lola kaafiraan osoo lolu wareegame, kanaan shahiidul macrakaa jedhama. Isa kana yoo inni lola san keessatti karaa rabbiif jedhee wareegame hin dhiqxu, irrattis hin salaattu, wayuma isaatti martee owwaalta. Takka. Lammataa hoo? Wassaqxu, salpheessa, alladii, salpheessa, lam yastahil, hafuuran baafatin, saarikan, iyya'a jechuun isaan jirre dhalate, salpheessa du'aa garaa keessaa bahe, salpheessi isaa du'aa garaa keessaa gabbahe. Haa yoo fedhe eega lubbuun garaa keessa itti afuufamtee garaa keessa du'ee yoo du'aan gabbahe hin dhiqan, irrattis hin salaatan, waya ammaranii owwaalan. Jara kana lamaan hin dhiqinii, irrattis hin salaatinii. Waya an kafanii owwaal jecha. Daliilli kanaa hoo ka duraa, daliilli nama lola keessatti du'e in dhiqanii irratti hin salaatanii garanii argan. Hadiisa Bukaariin odeessi, Jaabir ibn Abdillah irraa, Abi Daawud illeen odeessi, Anas ibn Maalik irraa. Hadiisni kun maal jedha? Ergamaan Rabbii, nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra taa jiraatu, gaafa lola Uhud warra lola Uhud keessatti shahiide san dhiiguma isaaniitiin akka inni jiruun hin dhiqinaa, irratti salaatina, uwwaalaa jedhe. Hadiisni sahiha. Asirraa maal arganne? Nama dirree lolatti du'e, dirree lolatti Rabbii sanii beeka. Nama dirree lolatti Rabbiif jedhee lolee du'e hin dhiqan, irratti salaatan jechuu daliilli waadiha kana baha. Kun hoo salpheesse, ilma salpheesse garaa keessaa bu'e sana irratti salaatanii dhiqanii gareen arganne. Yoo gurbaan guddaan, intalti guddoon ji'a 7, ji'a 8 garaa keessaa buute duutuun baase ammoo beeku. Kunoo nama banii Aadam hin dhiqinii irratti hin salaatinii gareen agarteeti. Daliilli hadiisa Jaabir bin Abdullaahi odeesse. Tirmidii fi Maaja hedduu odeesse, Jaabir bin Abdullaahi irraa. نبي ربي صلى الله عليه وسلم قال ما جل: الطفل لا يصلى عليه ولا يرث ولا يورث حتى يستهل. الطفل يقول لا يصلى عليه سرة صلاة، ولا يرث هندال، ولا يورث دال مل يون دال مال دال مري وهم قبو يو دال ودال نبر isa dhaalu yoonni waa dhaalee horii qabaateen, yoonni wohuun dhaalii horii qabu maal irraa dhaalta reef? Dhaalu jechuun nama geessi dhaalamu, dhaalu malee dhaalama, horii argatu malee irraa fudhatani. Hin dhaalullee hin dhaalamullee jedhe, hatta yastahilla, yoo jiraa dhalate malee jechuu. Ma'anaan hatta yastahilla jechuun hafuura baafatutti, hafuura baafatuun maal, yoo jiraa dhalate malee. Yoo jiraa dhalatee eegas yoo suma daqiiquma san keessa du'e akka nama jiratti ilaala, dhiqanii, irra salaatanii, kafananii, qabranii, dhaala dhaalee dhaalan isallee dhaalee horii dhaalan dhaalee dhaalanii. Maal yoo namni tokko abbaan isa haati isaa duute, horii warra kanaan dhaala, mucaan kun akkami dhaala? Akkan itti dhaala, fakkeenyaaf mee haati horii guddaa qabdi haa jennu. Haati sun dhukkubsattee dayarratti duute, mucaanis jiraa gabbahee yoosuma du'e, horii isii kana inni dhaala. Dura eega horii isii kana isaa qoonnee qooda isaa argate, warri isa dhaalu ka obboloowwan isaanii dhufee safii dhaabata. Ammallee obboleessi keenya ka du'e dhaala jedhanii horii irra kennanii san deebi'anii irraa fuudhanii ammallee irraa dhaalan jechuudha. Duraan kennanii fi deebi'anii irraa dhaalan ammallee. Daliilli duuba kana jechuudha. Haganatti irra dabarree maal jedhe? Wayughassalu, ni dhiqama jedha. Akkaataa itti nama du'e sana dhiqan nu odeessu jiru duuba. Wayughassalu, ni dhiqama, almayyitu, namni du'e, witran, witrii dhiqama. Witrii jechuun lakkoofsa wal dabraa dhiqama, yookaan 3, yookaan 5, yookaan 7, yookaan 9, yookaan 11, lakkoofsa wal dabraa dhiqan. Wayakuunu, ni godhan, fi awwalihi, eegaltii dhiqiinsaa, fi awwali ghuslihi, eegaltii dhiqiinsa isaa kana, sidran, baala qurquraa kanatti dabalan. Hoomicha qabaa, nafasii jabeessaan urgaawallee isatti dabalan, waa hedduurraa tiksa. Wa fi aakhirihi, gama boodarratti, shay'un min kaafuurin, waan kaafuura jedhamu akka saabunaa kanatti dabalan. Gama boodarratti urgeessa. Inni ka duraa kun hin jabeessa, ka boodaa kun ammoo ni urgeessa. Daliilli kanaa hadiisa Ummu Axiyyaa beekama sala Rasuula Rabbii alayhi salaatu wasalaam dhiqxe. Rasuulli Rabbii maal jedheen? اغسلنها ثلاثة، سدي سدي لك إلين dur، أو خمسة يوكان 5، أو أكثر من ذلك، حتى أشي أول لو تبرباشي، بماء، بشاني، وسدر، قرقران لك. واجعلنا في الآخرة كافورا بود أمو كافورة زبل جرين. فإذا فرغتن فأذنني يو أني وانندك أمرتن نديتي سنة ما يدين. حديث كانت دليلا وجه. ويكفن لكفن النمى في ثلاثة أثواب وياسدهين كفنا بيض أدادي وياسد أدادي نما كفنا أدي تهون في القوامة السنة ويا بلاتي السماء كفنون ننديس ويا بلاتي كفنون ننديس أمو أدي السنة خيري وياتي السني الرجاري وياتي السني أدادي رسول ربي عليه الصلاة والسلام. ليس فيها ويانا من كفنا كانت دبلا قميص مدورة ولا إمامة إماما لي دبلا قميص إمامة دبلا قولوا سنتين إماما لي مرين جل إنما كفن كان أتشوفوا من تاب كوتي كايو في من تاب دليل كناه حديث عائشة ما يجلس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي كفنا في ثلاثة أثواب يمانية وياتدي سبيل يمن ذا بسمت سنين كفانا مجد بيض سعولية من كرسف ويأتادي ببريد سدين كفانا ليس فيهن وياتا كيسا ثاني قميص من جلد ولا عمامة إمام الليل ثنان كفانا جسو. طيب ويكبر أكاتات ثلاثة جبر ويكبر الله أكبر جد عليه نمد إكنرت أربع تكبيرات يرو أكبر الله أكبر الرت جد ثلاثة جنازة سينام سلامي نمي ثلاثة كن بكة تديتي غرغربة بكة أكبر جسونا جيتا فكو ثلاثة نجايا كانوا بيتو كان كنمو بيتو كان فكو ثلاثة armaan dura nu dubbanne ka kusuufaa kan salaata kusuufaa akkam jenne raka'ata tokko keessa rukuu'ni lama jira tokko immoo salaata janaazaa kana ka rukuu'aaf sujuudallee hin qabne kun salaata khawfiiti yeroo sodaa salaata kan akkamitti salaatan jedhin ويكبر الله أكبر جل عليه سرت أربع تكبيرات مرة أفر الله أكبر أفر إغسس الله أكبر جتشون سنة رسول ربي صلى الله عليه وسلم. حديث أبي هريرة بخاري أديس يرو رسول عليه الصلاة والسلام نجاشي رتي صلاته مرة أفر الله أكبر إغسس كانوا للجبان يقرأ الفاتحة بعد الأولى الله أكبر دراجة سنين بود فاتحة قرأ الله أكبر جده صلاة الأتي فاتحة قرأ فاتحة قرأ. حديث بخاري قد ألحى بن عبد الله بن عوف أدي عبد الله بن عباس بودا صلاة جنازة تكرت فاتحة ألفلتي قرأ إذا في مال من جده أكثر فاتحة قرأون سنة آبرت كنيس أكثر الفولي قرأين من جده سنة شكرا رسول الله حديث بخاري أدي ما يجد دوب فاتحة قرأ فاتحة دليل في أرجنام سنبودو ويصلى على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الثانية فلما شاء الله أكبر جدي سنبودا نبيك كما رب الرسي نجاف رحمة بوسة كما رب الرسي نجاف رحمة بوسة صلاة الإبراهيمية كانت رأيت. ويدعو للميت بعد الثالثة فصدقات بودا نمدؤ كان ربك كذا وإنما صلاة نهي ربك رسومي فيقول وانجد أكاتا إني جد وأما كتانو نهمجي اللهم هذا عبدك وابن عبديك خرج من روح الدنيا وسعتها ومحبوبه وأحباؤه فيها إلى ظلمة القبر وما هو لاقيه كان يشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك وأنت أعلم به منا اللهم إنه نزل بك وأنت خير منزول به وأصبح فقيرا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. لدعائه توتنا ربك أتاف جيتشو أيتنا ربك أتاف. Maal jechuu isaa amma du'aayin sun? Allahumma yaa rabbii kiyya, haadaa namtichi kun abduka gabricha kan keeti, wabnu abdayka ilma gabroota kan kee lamaaniiti, haadha abbaan isaa gabricha rabbiitiin, kharaja bahee jira, min rawxi dunya addunyaa bal'oo tanarra, min rawxi dunya qananii addunyaati, wa sa'atiha bal'inna sirra bahee jira, wa mahbuubuhu wanni inni jaalatu, wa ahibbaa'uhu warri isaa jaalatulleen, fiihaa addunyaa tana keessa tafana, ilaa zulmatin dukkanatti bahee jira, godaanee jira gara dukkanaa. Dukkanti sun tamaal dukkana qabri'i. Wamaa huwa laaqiihi waan dukkana san keessa jiratti godaanee jira. Kaana ni tahe yashhadu ka ragaa bahu an laa ilaaha illaa anta si malee rabbiin haqaan gabbaramu hin jiru. Addunyaa gubbaan ragaa bahaa ture namni kun. Wahdaka qofaa kan kee, laa shariika laka waa hin qabdu, ragaa sii bahee, wa anna muhammadan muhammadilleen abduka gabrichi kan kee, wa rasuuluka ergamaa kan kee tahuu ragaa bahee jira. Wa anta a'lamu bihi minna sittu nurra beekaa ya rabbi jedha. Allahumma ya rabbi innahu inni nama du'e kana nazala bika si gara kan kee godaanee si bira qubate, wa anta khayru manzuulin bihi namni bira qubatan ka irra gaarii si, wa asbaha faqiira ya rabbi hiyyeessa tahe, ilaa rahmatika itti hajamaa tahe, rahmata kan keetitti haalan hajame inni amma, وأنت غني أتدريس عن عذابه إس عذاب الرا دريس عذاب ستن هجمته، وقد جئناك نلين ست دفن راغبين كجيل إليك سرا شفعاء له إسا من قدم ما فودو سرا كجيل ست دفن يا رب. اللهم يا رب إن كان يوته محسنا نما جاري فزد في إحسانه جارو ما أسا دبلي في جلسة جلسي فرق، وإن كان مسيئا يونا ودران بدير جرساته فتجاوز عنه يا رب إلى دبره ولقه يا رب قلنا فيه إذا قلنا برحمتك رحمتك كيفي برحمتك رضاك يا رب رحمتك كيفي جال لك كي قلنا فيه ولقه يا رب قلنا فيه برحمتك رحمتك كيفي رضاك جال لك كي قلنا فيه وقه يا رب تكفي فتنة القبر إنكي قبرئيتي وعذابه عذاب قبر يا رب تكفي وافتح له في قبر يا رب قبر إصاب الإسير وجاف الأرض عن جنبه يا رب لفجأنا إسرى فجأة ولقه برحمتك يا رب رحمتك كيف كنا رحمتك كيف يا رب كنا نمشي الأمن نجا من عذابك عذابك كيف لا نجا به كنا نمشي حتى تبعته هجك عبتك آمنا نجا إلى جنتك جنتك كيف برحمتك رحمتك كيف يا أرحم الراحمين يا كرم رحمتك بجسته دعائك نبوتك دعائك دعائي نام شافعي مجموع أخبارك كيف دبته أكثر إسقافه قرآني وليسك أبني بفكنا مني شافعيوتا ربي كرساف دعائي نمو ثبت حديث صحيحة كيست مسلم أديسي أو في مالك الأشعري رسول ربي عليه الصلاة والسلام جنازة الأبتي ربي كرساف تأمى دعائي سننتهي تدرات ثم الجتي اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بماء وثلج وبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وقه فتنة القبر وعذاب النار. دعائي سنة دعائي صحيحة سنمني يروهن سيو kadhatun nama barbaachisu ishii kana. ويقول نجد في الرابعة الله كبري أفريس أتم بود مالجد اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم يا ربي لا تحرمنا نهون جسين أجره جلس سر نهون جسين ولا تفتنا بعده إسبودا نجلسه واغفر لنا وله نفسل يا ربي أرى رمجليه كنان طمر ويسلم بعد الرابعة سنين بوده. السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة. ويدفن لأوالمة في لحد لحدي كيست أوالمة أكاتا نمني أوالمة لحدي شقي لأمة قبري تنقل قتني مجت قولدك قوتك باتني أكي كيست هاوي لحدي لأمة. Qabrii gaqqotanii walakkaa sana baqaqsanii achuma kaayanii sibiila irra kaayanii biyya deebisuun shaqqii jedhamti. Akkaataan irra gaarii lahdiin uwwaalu akka biyyi teenatti nama uwwaalan san lahdii isan turra gaarii. Mustaqbila alqiblati qibla fuula deebisanii lahdiin uwwaalanii jedhu. Yeroo gabbuusan wayusallu ni luqqisan min qibali ra'sii gama mata'aatiin gad luqqisan jedhe. Nama fidanii qabrii gara bita'aatiin fidanii mataa isaa dura seensisan qabrii keessa. Warri qabrii keessa dhaabatu gara mata'aa kanaan dura fuudhee gabbuusa. Akka hega keessatti jirjiiru nama hin dhibne akkuma inni gubbarraa gad dhufeen gad dabarsan. Akkasuma lahdii seenachuu qibla fuula deebi'ee. Biriqqi suuta seensan. ويقول نجد الذي يلحده كأوالكم هو مالجد لم أوالكم مالجد بسم الله وعلى ملة رسول الله مكا ربي سن أوالا كرا رسول ربي لك أوالا الله أكبر. دليل كان حديث عبد الله بن عمر وديت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أدخل الميت القبر، وفي رواية إذا وضع الميت في لحد قال بسم الله وبالله بسم الله وبالله الله أكبر وعلى ملة رسول الله الله أكبر الله أكبر. يا رب تراه كيف نؤجيش من لا رسول رب يا رب نجر أتي نؤجيش يا رب يرو ولما رادوا بس جلسون نمدت يا رب رحمة نوبتي بين أشياء إخوان قياك نمدت يا رب رحمة نوبتي وانا تشندرهم دولا الله قياك نمدت ربي الرحمة فيك رحمة وهابته. ويضجع في القبر قبري كيف إيسا بعد أن يعمق إيجاك إليسا قامة وبسطة دابة ما تكوف حركة ألفودة بتك قامة يسمى دابة نمات بسطة حركة ألفودة نما حركة ألفودة دابة تك إيجا قبري لإنسيتي إيجا حركة إليساني نما جدو غليس دابة ساتي حركة ساكة إنه الفودة إيجا قبري حركة لإنسيتي eegasii lahdii qotanii akkasitti owwaalan. Eega owwaalanii hoo wayusaxxahu wal qixxeessan alqabra qabrii qabrii tuulanii gooroo godhanii dhagaa irratti ijaaranii jechuusaati. Walaa yubnaa calayhi homaa irratti ijaaran walaa yujassasu nuurallee dibanillee addeessan qabrii. Sami Shaafi'ii bakka sanitti maasha Allah akkuma ajabatti ifa baasee dubbate. Sanii wajjiin warra hagamtu halkanii guyyaatti dagamu jira. Qabrii sana bareechisu qabrii irratti waa ijaaru waan nama qabrii keessa jiru khayrii hojjete waan rabbi ittiin kalaawu seha rabbi irraa fagaateen osoo sila qabriin ka bareechifamu taate qabrii rasuula rabbitti bareechifama osoo qabrii irratti waa ijaaran taate qabrii rasuula rabbi irratti waa ijaaran sallallahu alaihi wasallam qabrii irratti waan ijaaran waan ijaarame sanillee qabrii sanillee waan adii isa ummata keessaa mul'isu dibanii in mul'isan ummata keessa waan akka mukaafaa waan akka dhagaafaa irra dhaabanii asxaa wahii tabeessuun egaa akka hin daganne godhuu hin dandeessa. Walaa ba'sa homaa rakkoon qabu bilbukaa'i ala almayyiti nama du'e irratti booyuun ni gala. Booyuu yeroo jennu ilmaan namarraa yaa'u namni irraa du'e ilmaan irraa yaa'uun waan inni if dhowwuu danda'u miti. Ilmaan namarraa yaa'e waan abbaan if dhowwuu danda'u miti. Anas bin Maalik maal jedhe? دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سيف القين وكان ذئرا لإبراهيم عليه السلام، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم إبراهيم فقبله وشمه إبراهيم الفؤاد ذاك رسول ربي. ثم دخلنا عليه بعد ذلك إبراهيم يجود بنفسه إبراهيم كدو الجر دي بنيك فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفا. يوس إبراهيم قال رسول ربي دعاجرا قلت رسول ربي كتب من قديفته. الله أكبر. فقال له عبد الرحمن بن عوف عبد الرحمن بن عوف يسأل عليه رضي الله عنه وأنت يا رسول الله أتلي وبوتا يا رسول ربي يديك. فقال يا ابن عوف يا ابن عوف يديك إنها رحمة ربي يديك. أكشف ما أنزل رسول ربي إن العين تدمع والقلب يحزن ولا نقول إلا ما يرضي ربنا وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزون. قلت مما يأتي قلبي نرفتا أمو أفان كأن ربي يا رسول الله بران دبا سين غرغر بهو كأن برفن إبراهيم ما في رسول ربي عليه الصلاة والسلام نمد إلى تبول. Min ghayri nuuhi, iyyanii sagalee ol fuudhatuun osoo keessa hin jirre. Walaa shaqqi jaybi, wayaa sirraa ciruun ani badeen osoo keessa hin jirre. Bakka sanatti ikhwaan, qabrii nama du'e irratti iyyuun dilii gugurdoo. Aadan teenna, aadaa teenna illee jechuun nan dhugaa. Aadan Habasha'aa bakka sanas aadaa teennatti seentee nu harkaa balleessi. Namni baay'ee warri Habashaa wajjin jiraate bakka sanatti qiyaasa dabra, qiyaasa dabra. Aadaa jedhanii amma. Ummanni namni aqlii qabu taajiyaa deemne jedhanii deemanii osoo koflan, osoo taphatan, ganda bira yeroo gahan abboo dhihaanne nu eegalaa jedhanii ani bade jedhan. Sababni nama akka namni kun nama maraataa moo nama aqlii qabu? Rabbumayyuu osoo sodaachuu baatanii ilmuma namaatu aqlii akkam meeyoon kun. Kabooyulleen akka inni kijibaan beeka, kabooyanii sunilleen akka inni kijibaan beeka. Maal gootaa boota? Kijiboonni hundu kijiba kijiba dabalan. Haraama wanni sun hin jiru waan. Sagalee ol fudhatanii ani bade jechuun badi kan balleessu duraanu san haga hunduu bakka barataa ani bade jedhu badiin biyya buufe. Bakka sana Rabbii fi sodaatanii warri aadaa akkasii sanirra jiru haga ammaa akkasirraa qaba. Nama kana Rabbi uume, Rabbi fudhate. Rifatuun qabda. Nama jaalatu, fira kan kee, dhiirsa kan kee, niitii kan kee, ilma kan kee, haadha abbaa kan kee. Rifatu hin dandeessa. Booyuu hin dandeessa. Ammoo iyyuu mirga hin qabdu. Maal ka duraanuu uumatti fudhate. Mirga hin qabdu iyyuu. Kanaafuu namni hundu haga dandeettani jecha kana wal haa dhaqqabsiisan, wal haa gorsani. Bakka sanaan uummanni keenya halaakamaa jira beeka. Dilii xixiqqoo isinitti hin fakkaate. Meera hadiis tokko isin haa caqasa. Hadiisa kana Abi Maalik al-Ash'ari odeesse radiyallahu anhu. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qaala maal jedhe? Annaa'ihatu taboottu jedhe. Nama du'e irratti ani badi jettee boottu. Idaa lam tatub, yoon tawbatin, qabla mawtiha, osoon du'in dura yoo gama Rabbii deebitee tawbattee yaa Rabbi irraa tawbadhe abadaan booyu jette malee, tuqaamu yawma alqiyaamati, guyyaa qiyaamaa ni kaafamti. وعليها إسرت سربال من قطران، سبيل إبداء اتكايني نفسي أكس اتكاسا، ودرع من جرب. سبحان الله، ملا قولوا ركؤوا عذابا اتكايني أكس اتكاسا. أمتك ينسد قولوا عذابا كاسيكات. لا حول ولا قوة إلا بالله. برا قولوا عذابا تجرى راسك الأمتاج إسرع باسم ننديتو، إسرع باسم ننديتو، akkasuma waliin gubatti. Mee booya bu'aa tokko siin qabneef jettee guyyaa guddicha qiyaamaa ka hagas ga'usan waggaa 50,000 qoloo azaabaa taatee saniin gubattaati. A'uudhu billah, a'uudhu billah. Osoo wanni biraa tokkolleen baaba kana keessa odeeffamuu baate hayyu sun qofaan nu gaha. Amantii Islaamaa keessa kaxarra jirtaa beekate. Rasuulli Rabbi maal jedha alayhi salaatu wasalaam? Laysa minna, ummata kiyyarraan taane jedhe. Natti lakkaawamu jedhu, ummata kiyyarraa tokkoo miti. Eenyume? Man laxama alhuduuda, namni boqoo fi qo'e, وشق الجيوب، في في بقسه، ودعا بدعوى الجاهلية، أني بدي أني بدي أني بدي نمني يده أمتك يرى تقومي تيه نراهين تيه. إذا رسول ربي سواء كتب ربي انت سوى كتب. أما نمني والله maal nama fakkeessa booyuun tun akka waan khayrii taate, akka waan kanaan ajrii argatu, akka waan kanaan obboleessi jaalachiisu itti fakkaata. Ammoo Rabbii guddaa fagaata, dilii guddoo qiyaasa hin qabne. Waan kana beeknee uummatallee barsiifnee haa facaafnu ikhwaani, ajrii akka kanaan haa barbaadu. Rabbiin guddaan nu haqa jechuudha. Maal jedhe duuba? ويعزى أهله، تعزيا godhan warra namni irraa du'e kana، إلى 3 أيام، هاي guyyaa sadiitti، من دفنه، guyyaa inni owwaalamerraa haga guyyaa 3 ta'ziyaa godhuu ni danda'anii jedhe. Guyyaa 3, guyyaa 3 wal ga'anii taa'an jechuu miti. Guyyaa 3 bakka wal arganitti aboo Rabbi isaa sabrisiisuun jedhanii jechuudha. Hagini guyyaa 3 dagatu. Ammoo nama tokko bakka takka teessisanii uummanni achi walirra yaa'ee irratti booyuun kun ta'ziyaa irra dabalu, rifannoota biraa itti dabalu. Silaa namni kun guyyaa sadan kana qaata irraa guyyaa torbaan tokko taa'anii amma nama kana ka'alaa dhufu hunduu irra booyu. Torbaan tokko boochan waan ajaa'iba. Torbaan tokko madaa keessa waraanan. Silaa madaa nu fayyise. Silaa madaan fayyite ikhwaani. Madummaan torbaan tokko keessa waraanni sun akkami fayyisiisuu qaata madoofte qajeelatti bartu. Maduma nagaa sana yoo madoofte torbaan tokko nama dhufeetu si waraan bar fagaattee si fageessana duraan irra. Osoo ammoo duraan akkasitti dhiisanii fayyisanii madaan tokko. Nu bira dhufnee nama kana jabeessutti makaasin laaffisa. Nama yoo akkuma lafaa jedhanii jabaa dhubboon homaan taaku rabbi fudhate, rabbi sii kenne, rabbi fudhate, sabri jedhanii biraa deemanii guyyaa maroo jabaa dhugaa rabbi isaa jedhe jedhanii namni jabaata ni jiraata. Yoo ammoo bira taa'anii akkuma ciisan lakkuma uummata arguun rifata. Lakkuma ka haarawaa alaa dhufee booyuun irraanfatiin rifata. Ima booya. Kanaaf ikhwaani kanatti ta'ziyaan guyyaa 3 jedhee guyyaa 3 bira dabarsuun dura haraama. Guyyaa sadeen kanallee bakka takka taa'anii akkasuma ciisanii hojii dhabanii taa'uu miti guyyaa 3 bira dhufaniituma ta'ziyaa godhuun hin geessa jechuudha. ولا يدفن أول اثنان نمل لما في قبر قبري تككيست إلا لحاجة يو هجاو هجرات ملي قبري تككيست نمل من أولي يو هجان جرات تشلاغا نمل هجون إليه نمل أول أبامي بفسانين بكتكت أولا ملي يو كان قبري أدوم أدان قدني نم أولي كنفوغ إن شاء الله بتي كنكا أربعة سرة سلامني ربي قد ورسولنا رسولة سبوله سنة رسولة كان برته قبته الرتب له سيرتي كافم ربي قدان ها godhu wanni barbaannu ikhwaan karaa rasuula rabbii kanarra kaafamu yoo duraan irra jiraanne malee irra kaafamuu hin dandeenye osoo jirru irratti jiraatu karaa rasuulaa kanarratti alayhi salaatu wassalaam. Fiqhi shaafi'ii yeroo barannu sunnaa rasuula rabbiitiin walitti finnee falqahachiisa. Bakka sunnaa rasuula rabbiitiin jechi kun wal khilaafe dhiifnee sunnaa rasuula rabbii fudhanna. Bakka ammoo isii walii galteen isuma fudhannee akkasumas sunnaa rasuulaa fudhanneetuma fiqhi jechuun dubbii sana namaa laaffisa. Waan hadiisni hedduun dubbate bakka takka namaa deebisee sirna itti godha. Kanaafuu barumsa ilmiitiif nama qarqaarti fiqiin. Kanaafuu insha Allah egaa jabaannee haa barannu.